Sagalee qabdaa garuu waan yaadde qabdaa sirbuuf. Sirbaanii nama sirbuu miti. Yaanni koo gama keetii yaanni koo sibira kun yaadaloo. Mira jibe. Gama koon deebinee yaa jaalallee fira hogaraan obsa dabee duuba maaliin taraa duuba maaliin taraa kun yaadaloo abdiitii jechuudha. Wardaan intala abdiiti. Qixa inni hawwuun yookaanis barbaaduun akka inni fadhullee ta'uu baadhullee dhiinni isaa hangana keessa jiru onneen isaa xiqqoo xiqqoo na keessaa numa dhawata. Maal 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 ja'anii maal himanii gaafa yaadaan dhibamanii. Jiruu afaan wallaalanii. Afaan wallaalanii gaafa yuunivarsiitii Finfinnee baratu jalqaba walaloo tana jechuudha isa barreessee Ali Birraa kannee Ali Birraan yeedalootti hojjetee akka sirbaa sirbame. Qophii jechuun jiru kan haaratti ta'eemi. Itti ta'e qophii abdi qophiidha warri dalaganis qophiidha abbaan kiyya nuwaati uffatu ture. Abdi qophii. Abdi qophiiti. Abbaatis warda abdi qophiiti. Ani amma warda abdi maammati. Uffata daaree dheebodhee agabee ani lubbuu dhabe jeen. Uffata daaree daaree qaamaa agabee beeltitti cimtee lubbuu dhabe. Fira gaafas nagatee areera garaa naa quudhu dhabe muuxa hamtuu garaa laaffisee arra boochisee eenyu hayyamee fi hin beeynu bar beekamtummaan yoo fi barreeffatee namni sirba kun sirbe waan isin gaafatan qaba. Namni takka nun gaafanne tiktook irratti hin arge garaan na danfeetiin garaan na balbale firaan iskrool godhee dabarse jechuudha. Abdii Abrahaam tokko jira artiist Abdii Abrahaam. Ani abdii abbaa isaa ta'uun beeku. Abdii Abrahaam. Sirba abdii hundee isaa sirba hayyaman gaafatu. Akka fedhe. Kana gaafate hanga ammaa Farahan Suleeti. Ani sirbi rakkoon qabuun jee. Sana inni taphatee jira. Yaa garaa gutee tuskannoodhaa fi naansi abdadde haala gaadhaa fira sii godhe ana hoomaatu diina sii godhe jedha. Kan inni sirbe hoo obboleeyyummaa namaa. Akka waan hundeen duruma yaa obboleessa koo dhabnaan na lagattee na dheessuun kee maaluma. Niin sirba siin hin jiru harrii tanaan amma. Harris baafteessa. Ummaa ishee. Ummaan hin sirbitu. Wardaan bareedduu kataate beektaa garuu. Dhugaa jime. Harka kitaabaa jime. Sagalee qabdaa. Garuu waan yaadde qabdaa sirbuuf. Sirbaanii nama sirbuu miti. Yaanni koo gama keetii yaanni koo sibira kun yaadaloo. Mira jibe. Gama koon deebinee yaa jaalallee fira hogaraan obsa dabee duuba maaliin taraa duuba maaliin taraa kun yaadaloo abdiitii jechuudha. Wardaan intala abdiiti. Qixa inni hawwuun yookaanis barbaaduun akka inni fadhullee ta'uu baadhullee dhiinni isaa hangana keessa jiru onneen isaa xiqqoo xiqqoo na keessaa numa dhawata. Maal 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 ja'anii maal himanii gaafa yaadaan dhibamanii. Jiruu afaan wallaalanii. Afaan wallaalanii gaafa yuunivarsiitii Finfinnee baratu jalqaba walaloo tana jechuudha isa barreessee Ali Birraa kannee Ali Birraan yeedalootti hojjetee akka sirbaa sirbame. Qophii jechuun jiru kan haaratti ta'eemi. Itti ta'e qophii abdi qophiidha warri dalaganis qophiidha abbaan kiyya nuwaati uffatu ture. Abdi qophii. Abdi qophiiti. Abbaatis warda abdi qophiiti. Ani amma warda abdi maammati.